Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii akkuma beektan Sumayyaan reebanii caccabsanii akkas godhanii lukaaf harka walitti daakanii akkan duuneef akkan baanetti fooqirraa gadi kuftee yookaas karaa foddaa utaaltee baatee lubbuu ishee baafattee kan reebe immoo Ambasaaddar obbo Leencoo obbo Gafarsoo obbo Gootichaa obbo Jabaa abbaa warraa abbaa nikaa abbaa jaalalaa abbaa manaa obbo Sa'idoo jedhamu. Isaan tureebee jedhan amma namoonni baay'een egaa amma kagara Sumayyaa iyyus jira kagara Sa'idoo dubbatus jira jechuudha. Keessuma bahee ka Sumayyaa arrabsus jira ka Sa'idoo arrabsus jira jechuudha. Kanarratti waan lama isinii himuu barbaada. Amma mucayyoon reebamtee jirti harki akkanatti hidhamee harki ishee akkuma harka jaartii mana kanaa caccabee walitti hidhamee jaartii mana tokko akkumatti cabee ji'a darbe cabdee akkatti hidhamtee jirti harkaaf miila lama. Sumayyaan akkuma jaartii kana cabdee dhugaa rabbii garuu ka Sumayyaa bitaadha yookiin ka jaartii harka mirgaadha. Haa ta'uuti isheen amma egaa haa ta'uyyuu akkasitti aartee ani Sa'idoo hin dhiisu ani maali ani sana haa jettuyyuu malee dhugumatti Sa'idoon yoo dhuguma Sumayyaa reebeera ta'e dhugumatti yoo reebeera ta'e yoo dubbiin kun soba miti ta'e yoo reebamteetti ta'e yoo immoo kan reebe Sa'idoo yoo ta'e nama biraa miti yoo ta'e ookee ahlan wa sahlan insimanna waan gaariidha jechuudha. Waan gaariidha maaliifi dubartii quufte hima reebani jechuun asirratti tarii baay'een keessanillee naqeequu dandeessanii abbaa warraa isheetti waan ta'eef reebuunsa gaarii ta'e garuu immoo bakka kanatti dhuguma Sa'idoon reebeera amma fakkeenyaaf mucayyoon imaan suni eengadda hin boossi ati guyyaa lama achi bultee jette Sa'idoon guyyaa lama achi bule kana Sumayyaa reebuuf bule moo jaalalaaf bule moo akka yaada kiyyaatti akka yaada dhuunfaa kiyyaatti Sumayyaan haa aartuyyuu haa boossuyyuu malee akka jettitti isheen dhiigni ishee akka uumatti haasa'u jirti asiira diimaa wayii tokko ogdii qayyisirii na fakkaata qayyisirii dhiiga deebisa warri xiqqoo afaan Amaariffaatiin barreessuu dandeessan koomentii barreessaa fi akka asiira marrandaa kana waan dhiiga deddeebisu haa dhugdu garuu harka keessaa fi luka keessaa dhiigni badaa hiyya osoo gara mataa ta'ellee malee baga rabbi mataa keerraa si qabe jechuu barbaada garuu kun abbaa mana gaariidha bakka gaarii rukute maaliif lukaan akka isheen hin deemneef rukute harkaanis immoo akka ishee waan gooneef rukute jechuudha. Walumaa galatti akka ishee walitti qabamte teessu godhe jedha kun rakkoo hin qabu. Namoota baay'ee gaddisiisee jira reebamuun Sumayyaa ijoollee ishee haa guddifattu maaliif reebduu maaliif akkas gootu namoota baay'eetu gadde jechuudha reebamuu isheetti dhugaa dubbachuu fi dubbiin dhugaadha ijoollee ishee osoo guddifattee baay'ee gaariidha reebuun gaarii miti haa jiraattu eenyummaan keenya akka isheen reebamtu akka isheen tuqamtu hin barbaannu nuti kan barbaannu akka isaan walitti deebi'an mee namoonni dhibba namni reebe Sa'idoodha waan kun dhugaadha. Sa'idoon maatti haadha manaa isaa reebe jedhee kaccirri jedhee mataa irraa luqqisaa jirullee hin jira. Mee isin tasgabbaaha rabbiin sinaa tasgabbeessu aabbadhaa meexxiqo mee dursa bakka jirtan of ilaala eessa jira kushinaa keessa jira moo bakka siree jira moo lafa jira moo samiirra bakka jirtan dura of ilaala maaliifi battalumaa utaaltanii yaa rabbi Sa'idoo cabsi yaa rabbi Sa'idoo akkas godhe kaa jedheetu jira maaliifi haadha warraa isaati waan ta'eef reebellee waan barbaadillee yoo kun waan nu ilaallatu miti jechuudha garuu abaarsan barbaachisu osoo ta'e yaada gaariitiin gaafachuu qabdanii Sa'idoon guyyaa sana kan waraabu dhiira an dhugaa dubbachuuf guyyaa sana guyyaa viidiyoo Sa'idoo fa waraabamu sana gaaffii natti ta'e ture viidiyoo keettilee dubbadhe jedheese kaamera lama isaa waraaba guyyaa sana fakkeenya namichi Sa'idoo waraabu Sa'idoo wajjin bahe Sumayyaallee edaa jarri adda akka isaan deeman yeroo sanaaf duraan gaaffii natti ta'e ture Sa'idoon manuma sanaatii baheetu ala bahee dhaabbatee ishee eeggatee reebe moo dhiirri tokko dubartii akkatti reebee gadhiisuu hin qabu. Ani amma dhuguma dubbachuuf osoo amma Sa'idoon as bahee viidiyoo hojjetee eeyyeen natu reebee natu akkasiitoo jedhee Sa'idoon dhugaa rabbii hin ta'u maaliifi haga qabee reeba qabee caccabsu fudhasiisu mana isaa galee seerarra isa deeggaraa jechuudha sinii galee garuu haaree bamtuyyuu malee haganatti harkis cabee jira miillis cabee rabbi ishee haa fayyisu maaliifi hin fayyiti abbaan manaa Oma miti haga tokko harka sodaa rukutuu danda'a. Sa'idoo harka jabaatee rukuta jedhee hin yaadu. Garuu Sa'idoon dhugumatti Sumayyaa reebe taanaan
akkaataa kamiin haala mijeeffatee Sumayyaa caccabsee gadhiise bichaan ayidoon naaf hin galu. Maaliif ree akkasitti reeba jechuun ni ulfaata. Erga harka isaa geessee fudhatee galuu qaba malee reebuu hin qabu jechuudha. Sa'idoon lama abee jira eegama. Torbee kana keessa lama abee jira. Meeshaan mana ofii keessaa abee Sumayyaas abee jechuudha. Sumayyaa illee na reebe jettee ammas mana seera iyyeessite keessaayyuu hin galu jechuudha. Garuu wanti neebu asirratti warreen Sumayyaa faarsaa turanis warreen Sa'idoo faarsaa turanis namoonni baay'een cinqamuu jiranii jechuudha. Kaan Sa'idoo abaaruu jira. Akkamitti haadha manaa isa caccabse, akkamitti haadha manaa isaa reebe. Dubartii quufte abbaate gadi qabanii qaxaqqatanii. Hinda'uun luka ishee kanarraa kukkutaniitu wanti itti ho'uufi maan maqaan isaa itti warri lukan qabi deeman san akka warra sodda akkas itti hi'u lukatti warra didu. Dubartii quuftu dhugaa rabbi kukkutuu qabda miilla ishee harka ishee qoricha dubartii quuftuuti. Qoricha dubartii ijoollee mana teessee hin guddifanneeti. Qoricha ijoollee abbaa manaa jala hin teenyeeti. Kun amma waggaa fitte amma an maal taasife beektani Sumayyaa reebamuu illee nan himne Sa'idoon reebuu illee nan himne. Warma koomintiin na ibinaan dhugaa rabbi irsa reebe bakka minaa gebbaa baga ukkeerraa kaase dhugaa rabbi baga caccabse. Baga ukkeerraa inafe maamata ishee namatti hin babbaasi. Bakka abbaan manaa kennamu yeroo abbaan manaa namarratti fu'u hin aarama hin lolama bakka sii kenna waa tokko sii kenna. Baradhaa meeshaan shamarri biyya keenyaa kun warra biyya arabaa kanarraa baradha araboota irraa baradhaa dhugaa rabbi. Inni waan gaarii sii kenna si jiraachifnaan mana gaarii sitti ijaarraan makiinaa gaarii sii binnaan abbaate maarraa qabda. Meeshaan isaa si alaa uumamu maaltu hin jikke dhugaa rabbi isiniin jedhaan jireenya gaarii jiraachisa ta'e maaltu si maraachee. Maaltu si maraachee ijoollee fuutee as takka gara Gondaritti takka gara Yemenitti takka gara Eessootti takka gara baga ukkeerraa kaase. Indooman Sa'idoon reebeera jedhee yaadu garuu osoo reebeera ta'eyyuu Sa'idoon haganattis hin caccabsu osuma caccabsee illee baga caccabseen jedhan akka yaada kootti. Mee maal gadi fiddan immoo maal gootan immoo rakkoon keessan isa kam immoo abbaa manaatu haadha manaa reebe haadha manaatu reebame haadha manaa caccabe abbaa manaa caccabse akkatti uffanne gasan. Mee isi warri koomentii fi warri viidiyoo irraa hojjetan akkam ta'uu eegdan eegama akkam taatu. Ammallee gara lama deemuu jira uummanni kun gara Sa'idoo gore kun gara Sumayyaa gore ragaa isa kamiin agartan Sumayyaa fi Sa'idoo warree battalumaan abaarsa ittiin seenii naame of eeggadhaa dhugaa rabbii isiniin jedhaa bara of eeggachaa deema reebeera ta'an ookee baga reebe. Dubartii hin reebamne hirayyuu wanti hin jettu bara dhiirri yeroo tokko qaxaqqatu qaba. Kan diddee bakkee keessa fiigduu kukkutuu qaba miila ishee akka itti cabsu harka ishee cabsu bakka. Dhugaa rabbi dubartii mana hin dubartii quuftee fi akkas gochuudha. Maal godhura yoo diddan. Kanaaf Sumayyaan mana seeratti illee haa hiyyeessitu feetu mana jinni illee haa geessitu kunnuun ilaallatu inni dantaa mataa isheeti garuu ani ammallee ta'e har'as ta'e boru Sumayyaattiin Sa'idoon reebeera jedhee nama ani nama lama shakka tokkoffaa Beezaa lammaffaa intaloo Imaan jettan sana sadaffaa Roozaa. Jara kana sadan shakka malee ani Sa'idoon gonkumaa Sumayyaa akkatti caccabsuu miti dhugaa rabbii isiniin jaa harkumaan hin tuqu Sa'idoon. Akkana caccabsuu miti harkumaan akkana godhee ishee hin tuqumee akkam. Sinii galee kana jala muraa beeka akka Sa'idoon hin reebne jala murtanii beekuu qabdan. Abbaan fee jalatee reebee caccabsee nama itti bitee Sa'idoo jedhamuu hin danda'u. Sa'idoon ikkoo osoo Sumayyaan jaalatu ta'e bu'aa biyya hamma kana deeman turu dhugaa rabbi isiniin jedha ani koo himmantu na qaba Sa'idoo yeroo yaadadhu hamma kana waliin rakkatee gara Gondaritti gara Yemenitti gara Adaamaatti gara Finfinneetti rakkachaan turu si galee ijoollee ofii barbaacha haadha manaa ofii barbaacha garuu namni immoo Sa'idoo fakkaachuun nama namatti bitee nama reebsuu danda'a dirqama nama diina kee bichaaf irraa eeguun qabdu ati bara sinii galee diina kee bichaaf irraa eeguun qabdu kabraalee ofirraa shakkuu qabda kanaaf rabbi si haa fayyisu jenna Sumayyaa keenya harka keellee miila keellee rabbi si haa fayyisu waan gochaa tokko hin qabnu kan cabillee rabbiin keessi haa wal'aanu abbaa manaa keetti sitti haa urgeessu Sa'idoo si jibbisiise kana rabbi sitti haa urgeessu kana bichaa si kadhanna habiibti wanta akka